Alaa wahiyaa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u Rabbi nagaya walitti nu deebise. Kalee tafsiira suuratu al-fajri keessa jirraa. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. Ilmi namaa wayita Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya kanneefi, duniyaa kanneefi, fayyaa kanneefi, ilmaan kanneefi hedduu takka waan kana naan malaayinaaf kanne, anaa qabeenya kanaan mala, anaa ilmaan kanaan mala, kabiraa akkan malleen gartee fudhata. Ni dhaadata akka malee. Kaan immoo وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه كان قد ربي سبحانه وتعالى isa mokkoree riskii xixiqqeessee ilmaan dhoorgatee hattaa fayyaallee yoo dhoorgatee fayaquulu rabbii ahaananii rabbiin kiyya na xiqqeesse yoo naa kanne maal qaba asi duniyaa tana na iraarse je'ee gartee hedduu booyaa jechu. Wayta kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala kallaa kallaan tun duuba gartee laysa al'amru kamaa za'ama dubbiin akka gartee jarri lameen kun je'u kanaa miti laa fi haazaa walaa fi haazaa فإن الله سبحانه وتعالى يعطي المال من يحب ومن لا يحب. Deebisaan kallaatan ati kaachii gartee gizee duniyaa rabbiin si kanne dhaadattu, ati ka gartee gizee rabbiin duniyaa si xiqqeeyse gartee rabbiin na xiqqeeyse jettu, dubbiin akkasii miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala فإن الله رب يعطي المال هوريني خنا من يحب ومن لا يحب. نما جالتو في خنجال النفس رب دنيا خنا wanni dubbii tana dhugoomsaa hadiisa sayyaatti, hadiisa Ismaa'iliyyu odeyse, silsilaa sayyaa keessatti Albaanii sayya godhe. إن الله سبحانه وتعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. فإن الله سبحانه وتعالى ربين isinii kana akka gartee akhlaaqa keessan xabiyaa teessan nama yuufuu qoqqoodeetti namuu haala adda addaa qabutti nama yuufuu haala adda addaa qoodetti riskiillee qoode. فإن الله سبحانه وتعالى يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. جاء حديثني ربين دنياني خنا نما جالتو في خنجال النفس ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. إيمانا مو نما جالتو في ملين كان تنافو ماليتي duniyaa si dhoorkachuun rabbii si jibbuu miti. Duniyaa nama jaalatuu fi kajibbuufis ni kana rabbiin. Iimaan ammoo nama jaalatuuf malee hin kan. Tanaaf فإن الله يؤتي المال من يحب ومن لا يحب ويضيق على من يحب ومن لا يحب. Itti xiqqeessa, nama jaalatuttis ni xiqqeessa, kajibbuttis ni xiqqeessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkuma kalee dubbanne rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi mana ergamaa rabbii baatii 2 wal jala gaafa gartee ibiddiin qabsifamnee jira miskiinummaarraa. Rabbiin jibbeeti akkasii miti jechuudha. Tanaaf kallaan akkas kallaa akkasii yaadin ballaa tukrimuuna al-yatiim yataamaa gartee haqa godhattu, yataamaa qabeenya isii saamuudhaan isin bolola duniyaa irraa qabdan, yataamaa gartee saamuudhaan kasaaraa guddoo dalaydan. Tanaaf waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ana wa kaafilul yatiim kahaateyn fil janna, anaa fi namni yataamaaf dhaabbatu, yataamaa gargaaru, yataamaa guddisu jannatatti akkana. وقرن بين إصبعين الوسطى والتي تلي الإبهام. Tanaafi tana jechuudha. Akkana jee naafi gartee namni yataamaa gargaaru, yataamaa guddisu jannata keessatti. Idan tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas jaa jechuudha. Eegasi waan jee walaa tahaadduuna calaa xa'aamil miskiin. Asi bikketti dhaamne. Walaa tahaadduuna waliin kakaaftan calaa xa'aamil miskiin, miskiina nyaachisuu irra waliin kaaftan. Ifiifis hin nyaachisuu, namnilleen akka nyaachisu naman kakaasu. Nama kakaasu, aboo miskiina akkanaa jira, amee hanganaa gargaarru, kunoo an hangana if qabee je'ee namaas hin kakaasu, ifiifis hin kannu. Ifiifis qorqodaa, namnilleen akka kan nuun fedhu qorqodaadha. Ajaa'ib! Tanaaf Rabbiin walaa tahaadduuna, waliin kakaaftan, calaa xacaamil miskiin, miskiina nyaachisuu irratti. Miskiina nyaachisuu irratti waliin kakaaftan. Maali dubbiin tun? Laa ya'muruuna bil ihsaan ila al-fuqaraa. Hin ajajan gartee miskiina tola oolaa jedhanii waliin ajajan. Miskiinni gartee hedduu beelawe. Aboo miskiina kana nyaachifnee kanaanillee taatu roobni nuu dhufa. Tanaanillee taatu gartee hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum jedhe Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Hal tunsaruuna wa turzaquuna. Hadiis sayyaati. Sa Rabbiin way isinii tumsaa, way isin sooraa. Illaa bidu'afaa'ikum, yoo isin miskiina dadhabaa keessan gargaartan malee. Hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif hin tumsu. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin hin sooru rizqii illaa bidu'afaa'ikum, ay bisababi du'afaa'ikum, miskiina keessan dadhabaa keessan yoo gargaartan. Rabbiin isiniif tumsa. Miskiina keessan yoo nyaachiftan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rizqii isinii cabsa. Akkasi dubbiin, hal turzaquuna wa tunsaruuna illaa bidu'afaa'ikum. Du'afaa. Eegasii waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wata'akuluuna turaasa aklan lammaa. Wata'akuluuna, ni nyaattan, atturaasa, dhaalmaya, atturaasa, qabeenya Rabbiin si kanne, aklan, nyaatiinsa gartee lammaa. Min ayyi jihatin hasala lahum, karuma fedheen haa dhufuufi. Namni gizee qabeenyaa bolole, namni gizee maallaqaaf bolole, fedhu haraamiin haa ta'u, fedhu halaaliin haa ta'u, waluma qabee tujjaarunni wali qabee dafee mana jaarrachuu, wali qabatee makiinaatti bitachuu, kaa'inan man kaana, kara fedheen haa dhufu. Laal, wataakuluna, ni nyaattan, atturaatha yaani almiiraas, dhaalmaya nyaattan. Dhaalmayni kun kan namni irraa du'e haa jiraatu, haa ta'u kaabbaan isa dhaalchise haa ta'u, dhaalmaya gartee Rabbiin gartee isa kannus, dhaalmaya gartee Rabbiin si kan garii ulamaayin akkas jaan, Rabbiin duniyaa si kanne, si dhaalchise, si kanne, si laaluuf miliyeenara si godhe, biliyeenara si godhe. Akla, nyaatiinsa gartee lammaa, min jihatin ay jamii'an jedhanii warri gariin, min ayyi jihatin hasala, garuma fedhe naa dhufuuf, min halaal aw min haraam, fedhu haraami naa dhufu, fedhu halaali naa dhufu, garuma fedhe naa dhufu, akla lammaa, nyaatiinsa gartee guututti dam gootan akka jirutti jechuudha. Idan wata'akuluuna turaasa aklan lammaa, turaasni nuti nyaannu kun, wata'akuluuna turaasa aklan lammaa, atturaasu jaanii warri gariin maa yuurisuhu Allahu al-abda min al-maal, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa dhaalchisu duniyaatti kanna si dhaalchise, siif kanne, si kannee si ilaaluu deema. Duniyaa tana guyyaa keessaa bar tujjaara ta'e, miliyeenara ta'e jedhan, kunoo fooqii meeqa jaare, makiinaa meeqa qaba, akkana qaba, si ilaaluuf deema gartee si dhaalchisee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si ilaaluuf si kana gartee ilaaluu deema. Ammaa gartee nama du'e irraa si dhaalchisa. Nama ati hin yaadne amma abbaa keetii hoo kanaa sangana furadhu asii achi. Akka abbaan dachii gartee ilma kutee kan nutti qabeenyaas cinaa tokko farramee sii kan. Amma bitee gurguree maal je'ee gartee dhaala horii kana. Kara hedduu jechuudha. Kara hedduu. Watuhibbuuna almaala hubban jammaa. Na'am, namni horii hin jaalanne hin jiru. Horii namni hin jaalanne hin jiru. Tokko gartee ka horii hin fedhu jedhu hin jiru. Namuu ni jaalata. Horii. Waan jedhu Rabbiin, watuhibbuuna almaala hubban jammaa. Ay watuhibbuuna, ni jaalattan, almaala horii, hubban jaalala, jamman ay kathiiran jechu, aziiman jaalala guddaa hedduu takka gartee maallaqaaf onnee teessan bantan laal. Maallaqni harka isaan jiru as keessa jira. Namni maallaqni as keessa jiruu fi harka keessa jiru garaagarummaa guddaa qaba. Garaagarummaa guddaa qaba. Ka maallaqni harka isaa jiru yoo harkaa kuttees oo boru ganama fida Rabbiin ja'a. Ka onnee as keessa jiru immoo dhabnaan gartee maraate, nakkannee fudhatee akkana na godhee je'ee waywaata isaa namni danda'u hin jiru. Watuhibbuuna almaala, watuhibbuuna ni jaalattan, almaala horii, hubban jaalala, jam'an ay aziiman jedhanii warri gariin jaalala guddaa, kathiiran hedduu. وهذا هو طبيعة الإنسان، طبيعة ilma namaati. Nam tokko diduu hin dandeenye gartee horii jaalachuu irratti namuu ni jaalanna. Laakiin haa ta'u immoo iimaana namni qabu, namni dhugaan iimaana ajaa'ibaa qabu, waan gurguru keessattis waan dalagu keessattis iimaanaaf jaalala Rabbiitiif irra bootaa kanna malee jaalala maallaqaati yoo bootaa kanne, dhageeffadhu jalatti, jaalala maallaqaatiif yoo bootaa kanne hee kaampaanii dalagu jirurraa yoo asrii azaanan achuma dhiisee deemeen salaatu. Dukkaana isaa asrii yoo azaanan, makriiba subii yoo azaanan hirriibaa ka'ee deemeen salaatu. Maal dura dabarsa? Maallaqa kaampaanii garteechi dalagu san dhiisee numan deema. Kunoo aksarunaa irra guddaan keenya laallu nuti. Ka biyya Arabaa jirus, ka biyya Faranjii jirus, ka biyya Afrikaa biyya isaa jirus, ka biyya teenya jirus. Asrii azaanamee dukkaana isaa cufee deemee salaatee deebi'a. Qaliil waa xiqqo, wa qaliilun min ibaadiya shakuur, waa xiqqo jechuudha. Biyya alaa tana keessatti nama gartee jummaa salaata jummaadhaa yoomal jumaa amata guutuu ani salaateetiin jiraa namni jedhu, yoo imaama maallaqni kan namuuf taate, mu'azzina maallaqni kan namuuf taate, amma manguddoo yoo taate malee laa yuujad. Amata guutuu ani gartee jummaa salaate, nama jum'aa gartee salaateetiin jira. Biyya Ameerikaattis walaa Awustiraaliyaa walaa Kaanaadaa walaa Awurooppaa walaa hal yuujad illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Akka jabaa jechuudha. Akka jabaa. Salaata shanan gartee salaatuuf ni argatta akka jabaa. Idan watuhibbuuna almaala hubban jammaan akkana. Waa takkaan malee maallaqa dura, duniyaa dura dabarsa aakhiraarra. Jaalala inni maallaqaa qabu biraan sossa'u dalagaa biraa. Dalagaa isaa nizaamaan akka ajaa'ibaatti, waka'annamaa khuliqa lihaadhihi al-amal. Akka waan dalagaa tanaaf uumameetti, hayyaa dalagaa taayimiisii eegamuu qabdi. Hayyaa basraa qaldeellam akkana jaabar. Basraa qaldeellam on time yeroo irratti argamuu qabdanii, akkana maalii minaamin minaaminii yani tana walii dhaaman. Yaabbaa basalaat qaldeellam, salaataa hojjetamni hin jiru. Salaataa hojjetamni hin jiru. Akhiraa hojjetamni hin jiru. Kajawoo qaliil. Followerri waan kanaa xiqqa. Followerri akhiraa hedduu hordofu xiqqa. وقليل من عبادي الشكور jee fixee jira Rabbi سبحانه وتعالى. وقليل waa xiqqo من عبادي الشكور, gabroota kiyyarraa hangi na galatoonfatu waa xiqqa. Waa xiqqo. Hangi gartee duniyaa tana niis jaalatee immoo jaalala as keessaatimi taarkaa tagizee waa kan yaaniin hoodha. Achi keessa yoo jiraatte immoo bahuun akka jabaa. As keessa yoo jiraatte jaalalti lama bikka tanaan teessu abbaa. Waa dhugaa sitti himnaa, dhaggeeffadhu qajeelatti. Yoo gartee dhugumaan gurra qabaatte caqasi qajeelatti. Bikka tana gartee wanni laman taa'u, jaalala rabbeetii fi jaalala duniyaa, bikka takka hin taatu. Sigalee, bikka takka hin taatu. Dhugaa yoo rabbi jaalattee waan cufa rabbiin dura dabarsita. Waan rabbiin ja'u dura dabarsita. Waan rabbii fi rasuulli ja'an dura dabarsita. Yoo jaalala gartee duniyaa akka jiru as keessa seentee, wanni ati dura dabarsitu waan duniyaan siin jettu dura dabarsita. Waan duniyaan siin jettu dura dabarsita. Tanaaf rabbiin وتحبون المال, وتحبون ni jaalattan, المال horii, حبا jaalala, جما أي عظيما guddoo jechuudha. Dubbiin si galtu yaa abbaa. Hangam takka duniyaa jaalanna, hangam takka duniyaa tana onnee irraa jaalannaa fi kaan arra adda baafadhu. Yoo dhugumaan gartee waan aakhiraan feetu za'aa irratti, yeroo irratti yoo ka gootu taate, wanni ati dalaytus halaal yoo taate, egaa bar warra gartee dalagaa dhabame je'ee Oromiyaa tana keessa booyyee gartee guddisuu jira irraa dubbachuu teenya inshallah. Pork jechuudha. أين الإيمان؟ Iimaanni eessa jira? Akhiraa jaalachuun eessa jirti? Rabbi jaalachuun eessa jirti? إلا حب الدنيا. Duniyaa isaa bara jaalachuun tana nu goote. Dhaggeeffadhu ijoollota abbaa. وتحبون المال حبا جما akkana. Garuma fedhe yaa dhufu wali qabu ati. Sigalee? Garuma fedhe yaa ta'u duniyaa wali qabuu zimbile. خلاص qabi boo walitti. Qabi walitti usi. Idan duuba gartee khaxaara, dubbiin hedduu hamtuudha jechuudha. Aya. Idan eegasi waan jedhu Rabbii سبحانه وتعالى كلا كلا أي حقا dhugumatti إذا دكت الأرض دكا دكا sossooyisa dachii agarteemi ta Rabbiin سبحانه وتعالى agartee Turkiin godhe, ta Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo gabaabdutti jechuu eenyu Morokoo godhe Rabbiin سبحانه وتعالى fooqii tana gartee akkuma kaartoonaa qushushum wali godhe, dirgim godhe. Biitti guddatte fooqii dhagaa fi maaliin hin jaartu. Sigalee, biitti guddatte wanni isiin jaartu mukaan jaarti, fooqii mukaan jaarti. Amma sigalee, qaqaqaqaq yoo gartee soosii dachii dhufeet qaqaqaq achumatti. كلا كلا أي حقا إذا دكت sossote الأرض dachiin دكا دكا sossohiinsa jabaa sossootee gaara maal cufa wal qixxeessitu ramiim gootee daqiiqaa gootee jechuudha. Idan duuba gartee mee laali ati, mee dandeeytii Rabbii سبحانه وتعالى godhu, waan inni dalagu, qilleensi gartee fooqii guddoo tana fuudhee darbee deemu, sossooyisi dachii faan itti hambisaa, itti hambisaa. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Maal taate dachiin? Awa maal waan garaa keessa jiru ol darbitee, kaan gamana darbitee, namuu dib uma jagarte bu hin agarree. Gartee namticha rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه arrabse, رجل من النصارى, qabriin gartee bu gootee ol darbite. Isaan gartee biyyee irra garagalchanii awwaalanii deeman, ol darbite. Muhammadii fi sahabaa isaa akkana godhe jaanii suuta laalanii eegasii gidee awwaalanii deeman, ol darbite. Ay, tuni dubbii biraati jaanii dhiisanii deeman reefka. وأخرجت الأرض أثقالها waan isii keessa jiru darbitee alatti. Sossooyinsi dachii kun tapha. كلا أي حقا dhugumatti إذا دكت الأرض دكا دكا. Idaa dukkat waj sossoote al-ardu dachiin dakkan sosso'iinsa gartee ajaa'ibaa dakkan dakkaa. Aboo ganda dakkan dakkaa godhe jaan agarree warri keenyaa daaraa godhe dhukkee godhe. Haya sosso'iinsa dachiitiin maa nama kana dila kana fixa maali namni dilli kuni man alladhi yas'aluhu walaa yakhaafu cuqbaaha cuqbaan agarre boodarraa dhufee eenyu gartee rabbirraa qixaaxa rabbiin na gaafatanii abaluu sodaadhaa international criminal courtiin sodaadhaa maaliin sodaadhaa qabaa rabbiin ganda badii dalage dha godheetuma gartee adabee garsiisa. Adabee garsiisa. Duuba gaa guyyaan kun guyyaa qiyaamaati. Lafti cufti wal qixxaattee wanni cufti wal qixxaattee egaa wayta kana duuba gartee wajaa'a rabbuka wal malaku saffan saffaa wajaa'a rabbuka rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa ni dhufa. Laal wajaa'a rabbuka aayata rabbii tana gartee akka dhufte dhiisu. Wajaa'a rabbuka rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa ni dhufa. Dhufiinsa isaan malee dhufa. Wajaa'a amru rabbikaan tafsiira baaxila. Tafsiira jaamiyyaan fassartu. Mu'tazila wala ashaa'ira. Wajaa'a rabbukaan Bal warri garii maal jaa wajaa'a rabbuka wajaa'a wayta dhufe gartee rabbiin amrii isaatii wayta dhufe dhufiinsa isaan malee jee warra fassiree jira amrii isaa. Yaa akhi kasii miti wajaa'a rabbuka rabbiin subhaana wa ta'ala ni dhufa dhufiinsa isaan malee. Hada huwa aqiidatu salaf. Aqiidatu salafuna saalih. Aqiidatu sahaaba. Tana ta rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ni dhufa rabbiin dhufiinsa isaan malee. Wal malaku saffan saffaa maleeykaan immoo saffii seentee gartee dhufti. Rabbiin ni dhufa dhufiinsa isaan malee lifasli alqadaa. Gajidduu gabrootaa murtii godhuudhaaf dhufa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawma alqiyaama. Jidduu gabroota gartee isaa murtii godhuudhaaf dhufa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eenyu Rabbal Izzati wal Jalaal. Dubbii gabroota gartee isaa isaan jidduutti murtii godhuudhaaf dhufa Rabbiin. Yawma ya'tii ba'du aayaati rabbika. Idan wajaa'a rabbuka wajaa'a rabbuka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhufa wajaa'a rabbuka وهذا المجيء هو مجيئه هو عز وجل لأن الفعل أسند إلى الله فعل أسند ربي تركفمت وكل فعل يسند إلى الله عز وجل وهو قائم به إسادف إسا لا غيره نما براتي مت أمر إساتي مت دفت waan biraatii miti mootummaa isaatii miti dhuftu isaa dhufa rabbi subhaanahu wa ta'ala dhufiinsa isaa male fatanabbah lihaada irra dammaqi bikka tana innahu jaa amrullaahi warra jee jira وهذا إخراج للكلام عن ظاهره بلا دليل دليلا ملت Zaahira gartee aayata maanaa biraa kannu. Wajaa'a amru rabbika jechuun hin taatu. Rabbiin dhufaa wajaa'a rabbuka je. Wajaa'a rabbuka. Haaya. Waji'a yawma izin bi jahannam. Guyyaa san jahannam fidan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala li fasli alqadaa ni dhufaa. Jidduu gabroota rabbii gartee murtii godhuuf dhufaa. Wajii'a ni fidama yawma'izin guyyaa san bijahannama jahannamiin. Qaala imaamu muslim ibnu hajjaaj hadiisa gartee odeeyse irratti waan jee Abdallah ibn Mas'ud waan jee qaala rasuul sallam yu'taa bijahannama yawma'izin lahaa sab'uuna alfa zimaam jahannam cancala 70,000 qaba. Jahannam cancala 70,000 qaba. Maleeykaa 70,000 gartee cancala kana qabee deemaan jahannam kan harkisee deemaan yoo si harkaa beeyoo utaaleen nama nyaata ibiddi jechuudha. Maleeykaan 70,000 cancala 70,000 ibidda kana qabanii deemaniin subhaanallah. Maleeykaan tokkichi guddina isaa beeytaami. Asii ceekuu tanaa fi gurra kana jidduu gartee farda ati gulufsiiftu amata dhibba meeqa gartee irra fiita asii fi as dhufuudhaaf. Guddina maleekaa kanaa jechuudha. Hin taphatiniin. Yuutaa bijahannam yawma izin laa sab'uuna alfa zimaam. Ma'a kulli zimaam sab'uuna alfa malak yajurruunahaa. Cancala 70,000 ibidda qabu. Maleeykaan 70,000 harkisanii deemaniin. Subhaanallah. Fatasawwar akhii fillah. Ibiddi kun hangam takka guddaa. Maleeykaa 70,000 jechuun taphaa miti obboleessoo. Cancala 70,000 jechuun taphaa miti. Cancala tokkichaa maleeykaa tokkoo deemaan harkisa. Maleeykaa 70,000 cancala 70,000. Ikhwaanii fatasawwaruu yaa ikhwaanii. Yaa obboleeyyan dubbiin ibiddaa tun dubbii jabdu. Dubbiin ibiddaa tun dubbii jabdu. Dubbii laaftutti gartee laalluu miti. Yawma izin guyyaa san si galee wajii'a yawma izin bijahannama ni fidama jahannam guyyaa san. Jahannam guyyaa san ni fidama. Jahannam guyyaa san ni fidama. Ni fidamaa jechuudha. Maleekaa 70,000 cancala 70,000 ka qabu jechuudha. Yawma idin yatadhakkaru al-insaanu. Subhaanallah. Yawma idin guyyaa san yatadhakkaru ni yaadata al-insaanu ilmi namaa. Maal jee yaadata? Maal yaadata yaa ikhwaani? Warri garii yatazakkaru ay bimaanaa yatta'izu ni gorfama. Ni gorfama. Way silaa irra way akkatti deebi'uu baadhe. Way silaan duniyaa waan akkana godhuu baadhe. Way silaan akkana. Jahannam gizee arge. Rabbiin murtiif gizee dhufe. Rabbal izzati wal jalaal. Jahannam gartee cancala 70,000 qabu maleekaan 70,000 harkiftee wayita fiddu. Way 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 je'ee gartee achii gartee yoomma isin guyyaa san yatadhakkaru al-insaanu yatta'izu al-insaanu ni gorfama gorsi maal isaa godha jaa warri gariin gartee tafsiira gartee waminum useymiin waan je'ee fassare ni gorfama gorsi immoo maal isaa godhare dirree qiyaamaa irratti eega laftii adda magaalaan adda bitattee gorfamta faatal awaanu jechuudha dhumatte magaalaan adda bitatte bikki ati silaa itti gorfamuu qabdu daaru duniyaa bikki ati itti gorfamuu qabdu akhi fillah daaru duniyaa yooma izin guyyaa san yatazakkaru e yatta'izu ni gorfama. Al-insaanu ilmi namaa ni gorfama. Eeysatti? Eeysa gorfamuu qabna? Asii gaara ganda duniyaa kana. Ganda duniyaa gorfamuu dinnee, salaata dinnee, ibaadaa dinnee, yaa ikhwaanii maaf itti taphannasa? Maa sammuu teenya tana gowwoomsina? Waan hin taaneen, waan faayidaa hin qabneen ati gartee ka dhufu cufti shanchalata gartee haada si dhaweetuma siin deemaati. Maa diin hin baranne, maa gartee dubbii imaanaa tana hin baranne, maa kitaaba rabbii kana hin jabeessine, maa siyaasaa kaaliqaa tana hin baranne sa. Ban namni siyaasaa kaaliqaa tana dhugaan barate, dhugaan gasseente, sirritti hayaata jiruu tana gubbaa gartee abbaan fedhe isan gabroomsu. Abbaan fedhe isan gabroomsu. Gabrummaan duraa gartee hamtuun namni sooftuweera gartee isaa sirratti gartee fe'u. Sooftuweera isaa sirra fe'ee siyaasaa makluuqaatiin gartee olii gad si oofee akka fedhe si godha. Sa'aa gartee inni seene jala seentee duet godhi, like godhi, share godhi, maarree godhi, wanni inni dubbatu munkara qiyaamaa waan rabbi dallansiisu share waliin goota. Waan rasuula dallansiisu share waliin goota. Waan diin rabbii gartee arrabsu share duet maal gootee waliin oofta. Illeen dubbiftu waan namicha san jaalattuuf dha like gootee gartee dabarta. Subhaanallah. Wahaadhaa kuni sooftuweera isaa dhugaan sirra fe'ee jira. Tana gaa sooftuweera rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra si uume balleessitee jechuudha. Ka ilma namaa download sirra godhata ilmi namaa jechuudha. Ittabi siyaasatul khaaliq. Siyaasaa khaaliqaa tana jala deemu. Idan duuba gartee gorsi ati gaafa qiyaamaa gorfamtu maal faayidaa qaba? Akka tafsiira gartee Usseemii lafa kaayetti. Yawma izin yatadhakkaru linsaanu ni gorfama ilmi namaa guyyaa san. Gorsi maal isaa godha? Dhumatte dubbiini. Takka tafsiira tokko. Yawma izin tafsiira lamadaa. Yawma-idhin guyyaa san yatazakkaru ni yaadata ilmi namaa amalahu dalagaa isaa yaadata. Maa kaana aslafahu fi qadiimi dahri waan duniyaarra dabarse. Zinaa duniyaarra godhuu ture. Shirkii duniyaarra godhuu ture. Ah yaa duuba garte. Way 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 badii way badii tiyya. Yawma izin yatazakkaru ni yaadata. Al-insaanu ilmi namaa kun maal yaadata? Dalagaa isaa hamtuu dalage. Ni beeka gartee akka dalagaan isaa daarektii ibiddatti isa darbitu. Waan duniyaarra godhe ni yaadata takka takka beeka. Wa annaa lahu dhikraa. Yaadannoon maal isaa gooti? Gorsi maal isaa godha? Yaadannoon maal isaa gooti maal sii gooti akhi? Dabaree bar rabbi irji'uuni jaa barachi dhaabbate. Yaa rabbi takkana deebisa. Hin agarree gizee gartee Malaayikaan ruuhii irraa baaftu duniyaa dirree qiyaamaarra dhaabbateeti rabbi irji'uuni yaa rabbi takka nu deebisa. Maal goota? Ni akaaffatta? Ni dalagatta? Maal goota? La'alli amalu amalan saalihan jaabar. La'alli amalu saalihan. Dalagaa gariin dalagaa. Salaatumaan rakaa lama salaataa. Barni kijibaa bar. Kijibaa gartee irraa maayyii ilmi namaa kun. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gurbaa kana jee kanaan. Walaw rudduu la'aaduu limaa nuhu anuhu jee. Osoo duniyaa deebifne ni kijibanii jaabar. Salaata rakaa laman salaatu ni kijibaa. Duniyaa gizee dhufees qaata irraanfate jaabar tammaa asitti muddame tan. Muddama asi muddame kana qaata irraanfatee walaw rudduu la'aaduu limaa nuhu anuhu. Kana jaaban Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Walaw ruddu ilaa daari duniyaa la'aadu limaa nuhu anuhu waan irraa dhorkisanii deebi'an. Harki anna bare dooluu soso'aa Oromoon jettu san. Harki anna bare dooluu soso'aa maaliif jaan? Dubbii anna gartee amtaattaa'u bakatamaa magaalaa dhaqee waliin dhadha'uu kasaraa qabatee dallaala ja'a waliin dhadha'uu san gartee baree jira. Sigale inni imma gartee akka isaatiin harkumaa bahuu faa fedheeti. Sigale rabbi irji'uuniin san harkumaa bahuu fedheeti gartee duniyaa gisee deebi'ees. Sigale achuma deebi'aa hoo harkaa baanee yoo attaallallee san duniyaa barbaade abbaa. Sigale ganda akhiraa irraa duniyaa deebi'aan hin jirtu. Sigalee boo boo harkaa baafanneemi. Hayi ajaa'iba hoo anfaan bar firditti way waadhee harkaa ba'e jaa. San abbaa kiyya ganda duniyaa barbaade. Ziyaa malxaalloo minaamin maalii hin jirtu. Boo alla alla boo anfaan firditti bar bakka mala ajaa'ibaa tokko daradareetiin firditti harkaa ba'e jaa bar. Haya boo mala ajaa'ibaa san makluuqa bira deem mala barbaade. Makluuqa attaalali deemi. Haaliqa bira wanni akkasii hin jirtu. Tanaaf.